Rakkina baqqaa wayyaa rabbii. Buujaleedhaa kaasnee hanga injiraanitti, injiraanii kaasnee injiraan bar iyyeessummaa keessa dabarre nuti amma habtaamiidhaa bar tujjaariidhaa bar injiraanii mindinno maaltu na nyaataa jira yaa Oromoo tiyya kunoo hin jenne maqaa yaamuun hin ta'u jedhani bar wayyaa rabbii tiyyaa maqaa yaamuun hin ta'u kaa. Akkanatti ajjeestan akkanatti ajjeestan mee rabbii keessa ishi friendii hoo friendii hin qabdanii friendii gizee isa biyyummaa hoo friendii wajjin teessanii akka nama qullaa taa'ee wal bira teessanii friendii qaaqaa mistee baalina muusheeraa jedhu wayyoo lijinaan wayyoo ijoollummaa yaa Oromoo tiyya way ijoollummaa way ijoollummaa copy link naa godha Oromoo nama 24 tu naa godhe copy link naa godha ani koo energy kiyyaanii naa saara way naa kaffaltani moo way life goalii koo naa guttan seetan indee copy link naa godha namni 250 ምናምን copy link naa godha. Wallahi haraam alaikum, wallahi isin rifachiisu anzana ijoolleen mana madaamitii sa'aatii kana relax hirriba irraa kaatanii hirriba irraa gizee kaatan naqaa naqaa jettanii sagalee kiyya dhageessanii kunoo hin jiraani yaa rabbii maqaa isaa dha'ee kaadha bulu hadhaan wayyoo. Na bakka bakka ijoollummaadhaanii ijoollummaadhaan bakka wanni nu hin jiraamu buujalee bakka buujaleen immoo gaafa bilchaatee bilchaatee jedheen guddataa bar lixxuu jennaan jira. Lixxuu ni beektanii? Warri lixxuu beektan takka takka barreessaame. Lixxuu jira. Lixxuu sana qassettee marfeedhaan ummaan keessan sinii baasti. Harkatti faa kan itti ba'u jira. Uy bara ba'allaan namicha sanaa wajjin deebi'ee nyaata hin nyaadhu. Harkatti buujalee biyyee nyaadhuuti. Atuutti maal hojjettu harkatti si baate ee ni beekna jedhan. Oromoo tiyya bar qaaliidha isin. Wallaahi achi bakka wayyaa rabbii tiyya maaliif isinitti hima waa'ee ijoollummaa maaliif isinitti hima yaa Oromoo. Hadha ijoollummaa wanni na yaadachiise mataa kana na yaadachiise. Mataa kiyya filee filee qibaatii itti dibee qibaatiin kun avokaadoodha laala. Takka amma jetti addaamee mushixii akkanaa takkaa fayyadamtee beektaa? Takkaa mushixii akkanaa fayyadamtanii? Takkaa mushixii akkanaa biyya kana dhufeen arge mushixii akkanaa mushixii mukaatiin fayyadamna bar mushixii pilaastikiitiin hiyyeessa kaanuti. Waan akkanaa bira yoom keenya Oromoo tiyya maaliif wal kijibdi? Qibaatiin na duuka jira kuno har'as na duuka jira kaleessas na duuka ture. Biyyattis anuma bira jira. Har'asis kuno biyyaan bijjisiifan. Waan hin baradhee hin deemaa. Wallahi yaa Oromoo tiyya ani waan hin baradhe hiyyeessummaan kiyya wanna duuka dhufte laala abukaadoon dibadha biyyattis abukaadoon dibadha ammas abukaadoo faaqqee wansi hin kijibinaa faaqqeen kun bar qaaliidha. Way buujalee way buujalee gaafa buujaleen sin nyaatu akkamiin yaa Oromoo tiyya yaa Oromoo tiyya namni hundi amma biyya Arabaa dhuftanii baxraantanii ba keessattuu warri amma ashkaaliif alwaanii Dubaay irraa fi Kaayiroo irraa fi wanni irraa fiddanii bannaatti natti hin ergin ichi demoo yaa warra yaa simmeetii keessaan simmeetiin kee aqwaarratamu hin jedhu maal xaba natti ergite amma sadaqaa sadaqaa isaan waa'ee jiraanii naasa'aara waa'ee buujalee naasa'aa jira. Ashitti koo, ashitti koo, I love you. Ashitti koo, lubbuu koo, style sirraa baradhaa be. Anaaf sirraa style baradhaa. Mee ashittiin gisee footoo kaatu akkamiin kaatu? Alwaaniif ashkaaliin uffatti. Joorogeetiin siin mul'ata? Hin mul'atu. Hin mul'atu kaa. Akkamiin mul'ata? Akkamiin mul'ata joorogeetiin si? Style adda addaatiin laal. Laal. Laal jettee kaatu malee. Jetti jettu wallahi. Bar namni takka takka ammas ta'atiin kiyya yaa Oromoo tiyya mana keessaan qabu. Kanaan dura gadheen tokko Kaayiroo keessaa na arrabsee turte. Isin akkasii yaan akkasii hiyyeessummaa kootiin hin jiraadha kun mastaawatii biyyaatiin. Mastaawatii biyyaatii bari yaa Oromoo tiyya. Kanaafin of laala laala wallaahi achi dhaabee immoo dabbaa kiyya yoo laalu barbaade boorciin kiyya sirriitti uffadhe dabbaan kiyya sirrii jira rifeensi kiyya sirrii jira achi gamas dhaabee jedha laa laa jedhee akkas jedhee of laala malee atuun of hin laalin abadan hin boo'an kanaanuu of laalaa jechuudha sii galee. Akka nama wayii ganamaan na bira dhufee jira. What happened? Okay. Abduseen inti ma? Oromo Abduseen na bira jira. Maaltu na dhibere? Kottuu gad bahi. Abduseen na bira jira Oromo. Abdus Abdussee Abdussee hoottu Abdussee gabba'i hoob gabba'i Hamza Abdussee jira Abdussee koo gabba'i inni an danda'u Oromoo waa dhoksuu hin danda'u kalarii paantii kiyyaa beekti Oromoon bar ani hin danda'u waa qabee hin danda'u yaa Abdussee tiyya kottu hottu Oromoon si bartee jirti kottu Wallah Abdussee lafaa ga'e na dhukkuba jennaan Oromoo Abdussee waa hojjedhee yaamee shormaa. Wallahi kai abduse. Tanas wallahi tanas. Tanas kai jedhe kai. Wallahi sirratti hin qaba akka qullaa jirtutti qumxaa keewwatee jira. Kanaa ol qullaa jira naan saasaatu jennaan hin live irra seene yaa Oromoo kiyya miira keessa na galche. Naan saasaatee na daffaree dingilii koo fudhatee deemuufi Abdusseen. Abdusseen kun hojii Abdussee kai. Abdussee yookiin sirratti hin qaba wallahi yookiin uummata Oromootti of mul'isi. Na dhukkuba jennaan Oromoo. Shorbaa hojjedheetiin yaameen hin kijibu an. Ani paantii kalarii kiyyaa xutmaajaa kalarii kiyyaallee ni beektanii Oromoo tiyya. Kanaafuu dirqama kottuu gabbaye Oromoo fuulduratti. Hottu. Ayya uffadhu shartii kiyya uffadhu. Rakkoon qabsi haa waraabanii. Qoy qoy saayilantii irra godhinaan jedhaara. Yalla yalla kai kai dafi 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 kai tishartii kiyya uffadhu haa waraabbatanii. Haa waraabbattu ajandaan dhabamtee gabaan illee qazaqqaltee jirti yaa Abdussee kiyya kai kai kai. Abdusseen kunoo Oromoo. Shorbaa hojjedhee yaamnaan mana kiyyaa ba'uu dide. Miira keessa na galchee na daffaruu jennaan ani immoo live irra ba'e. Ani ergan ani diggiliidha. Dingilii kiyya jaarsa kiyyaa malee ani Abdusseedha maaliif hin kennaan. Kai Abdussee kai wallahi kai Oromoon si ilaalaa jirti. Waa wayii natti darbatee bara. Natti hin darbatiin wallahi tanas. Tanas wallahi warri daallo si awwaarrada wallahi Oromoon kun nama 200 wayi jira Abdussee kai kai Abdussee kai wallahi Abdussee sirri qabu wallahi sirratti hin qaba ishi tanasa kai yalla yalla kai Abdussee wallahi sirratti hin qaba yalla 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 dafi kai dafi dafi yalla Abdussee. Abdusee wallahi nan qabaan Oromootti. Yallash yalla. Daddaf daddafi. Sila maal gochuu dhufte? Shorbaa dhuguu dhufee ana miira keessa na galchuu jedhee tishartii baafate. Maal taatee tishartii baafatta Abdusee jenna. Abduseen koo no natti hoowwee. Marwaatti baneera bar yaa Oromoo tiyya na daffaru na nyaachuu kaa hangaarraa nyaatamee hin beeku kunoo Hamzaa gaafadhaa an dhiirti kaayiroo na nyaattuu nan du'a malee jedhee kakadhee dhumarra anaa Kaanaadaa deemuu ka'ee na nyaachuu ka'e kunoo Abduse wallaahi ta kai yalla sittin qaba wallaahi kunoo sittin qaba yalla Abduse yalla Abduse yalla hayyee yalla dafi wallaahi sittin qaba kaameraa Abduse wallaahi sittin qaba. Baxa. Yalla Abduse. Baay'ee kunoo kaa'e. Saayilantii godhe ala tokko. Okay. Nan godha waan ati jette maran godha garuu Oromoon si laaluu qabdi mana fatiyyetti. Yalla kayayye. Wayaa Oromoo tishartii uffataa jira. Tishartii fatiyyee uffataa jira. Abdussee kayii. Hoo dura kuno. Kinoo laa. Hoo. Yalla sooftii hoo. Maal gootee sooftii barbaaddaati sila namichi kunoo asiin barreessaa jira Oromoo hin barreessin. Abdusee hin barreessin hin barreessin Abdusee hin barreessin hin barreessin Abdusee asuma hoggabba'i hoggabba'i Abdusee hoggabba'i Abdusee hoggabba'i gastii seentaa no gastiin akkanumaan kottu seen no abadan har'a gastiin seenu Abduseen Abduseen asuma irratti ba'a habiibii galbii. Dammo qaamni isaa akkam bareeda akkana ishii Abduseen bara ijoolleedha bar ijoollee ijoollee isiniin jechuun kun jaallatan ijoolleen dhiiraa akkas jennaan Abduseen yaani hin jiraami yalla ka'ish ka'i shorbaa dhuganii ka indee Abdusee akka takka mi'a takka barreessi as jalatti takka as teessee barreessaa kottu gabba'i itti gabba'i yalla yalla Abdusee yalla. Yaa Oromoo tiyya, Abduseen dhukkubsatee ture, wallaahi laazim dhukkubsatee ture. Sini galee ani mana kee dhufeen si gaafadha jennaan amma asiin darbaa ture. Inna Fatiyyee hin cinqamini, kottuuti dhufeeti mana keetti shorbaa naa danfisi. Ani shorbaa danfiseef, sini galee waan takka yaani sini jechuudha. Gizee shartii baafatee taa'u hin hoowwaa, miira keessa galla jedheeti live dafee seene irraanfachiisuudha jecha malee. Abdusee, yalla Abdusee, kai yalla, sittin qaba. Ayyee, qoy, sittin qabaa, qoy, sittin qaba, wallaahi sittin qaba, sittin qaba. Inna kai kaa Oromoon si eegdimee afaan bantee. Oromoon dalagaa qabdii bar, Oromoon miskiinaa bar, Oromoon xaliilaa bar. Akkasitti block godhe ashitti tiyya. Kai yallash. Ayyee, yalla Abdusee, yalla ani fati wal dhiisna. Yalla, tanas tanas Abdusee, takka barreessa jalatti barreessitee na wayyoon. Abdusee miskiina bara, Abdusee wallaahi miskiina. Kai laa, wallaahi miskiina. Naanan takka mana Mubaarakitti wajjin bullee beekna. Wallaahi, wallaahi Oromoo, wallaahi Mubaarakiin gaafadhaa, natti hin buunni. Wallaahi yoo amma amma anis babbareedeetiin jira, yoo ama nu lammanuu dogongorreen, Abduseen wallaahi takka mana Mubaarakitti soofaarra gangalataa bullaa wajjin wallaatuma gangalannu, wal jala ganama wal jalatti wal agarraa bara, miila wal jalatti wal agarra. Kanneen harkanarra kaa'e, kanneen ana harkarra kaa'e, normal akkuma dhalaa wallaallaaniif. Abduseen normal, normal, wallaahi Abduseen nama tuqu dafee. Abdusee, kai, ba Allah baay'inaan iyyisiisin Abdusee. Wallahi Hamzaan dhufeera, wallaahi. Kai kai kai. Faatoo. Ittiin iyyitu, Hamzaatti iyyi. Niin kaasa, niin kaasa. Dafi moderator irraa kan. Dafi ga. Hayyee. Abdusee, yalla. Sii kenne moderator. Galatoome, ashitti na darartee jirti, moderator mootu ashitti. Abdusee, kai. Abduseen eessa jira? Kuno ciisaa jiratti qabu, irratti hin qabiin jedhaa jira. Wanta qaba. Qabaa qaba. Qomxaa qaba, garuu tiyartee ofirraa hin qabu. Amma ati Abdusee kana maatti roorrifta? Abduseen kun amma bakka biraa jira. Deema siimeera, bakka biraa eessa jira? Gottu gabbuyi, Hamza gabbuyi, ati gabbuyi, gabbuyi, gabbuyi dharra. Absee, kaata monkaatu? Absee, kaata monkaatu? Irraa fuudhuu, moderator irraa fuudhuu, ashitti ee jedhi, irraan sii fuudha. Erga keeti, ashitti, my love. Moderator, moderator irraa kaasee jedhitan. Okay. Kottu Hamza, irraa fuudhiin. Ajaja. Ajaja ashittiiti. Ajaja ashittiiti. Ajaja siiti. Bakka masaanota haaree egaa nama lamaan na jiggitan maal rakkoo qabu? Wayi. No, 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 miti. Ati maal siin gahe? Abdussee agarteetta, eessa akka jiru agartee? Laa jechuun akka moderator maal irraa fuuta? Yooman sirraa fuudhe? Maa amma namni mute na godhaa arabannaati. No bo, wallaahi sii kennin kee yoo rabbal kaaba. Wallaahi hin qabu, kunoo nama amma mute na godhanii na hiikaa jira. Meera. Hin godhe narra. Takkamaa barreessaati ganallee wallaaltee laa, kunoo duruu na godhe. Okay, moderator nama tokko irraan fuudhaa, qoyin guute. Ah, laa, ashittiin na godhe, lammaa ashittiin si godhe naan jaa. Jaartiin maa na roorrifti? Qoy, habiibteeti maal taate? No, Buus. fattuu ishee hin kenniniif, hin Sii kenniniif, buus, irraa sii fuudhi, buus. please. Wallaahi hin kenniniif, irraa fuudhi. Maaliif jetteeni, Fiqir? No, Hamzaa, irraa fuudhi dhugama. Okay. Faatu. Dhaggeeffadhu, as keessa hojii miti, anaa fi si akka itti irra wal qabannu ni beektaa miti, hanga isiin hin dhufnetti. Abdussee, kottu gali, bakka rakkoo hin qabu. Abdusseen bare mana ciisaadha, amma dawwalee fi gaafadhee lubbuudhaan nagaa gurbaa ka'eetu gabba'uu dadhabe ati. Miskiina koo Abdussee, miskiin nokko የኔ ፍቅር። Awwa doktor. Ah, ya Allah. Awwa doktor. Wayye. Ana buttee gurbaa jedhamtu warabbii otuma dhufee Fatiyaa birmadheen oole nama maqaa kootiin Suudaanii irra dhufee Fatiyaa qabaara malee. Abduseen naan. Warabbii nan rifate Abduseen naan eenyu maqaa kootiin Fatiyaa qabe dhaqee dhee. An kanaafin jaalladhaa bara Abdusee wallaahi lazii ነው የምወደው ወረበል ከአባ አብዱሴን የምወደው akkana dubbata laal. Ani barga wallahi dhugaa dubbachuuf amanuu dadhabee Abdusee waan akkasii san gaachuun caljee mana namaan dhaqu irratti dawwalee wallahi gaafadhee ture bula maqaa irratti dawwalee amma bara garmatti as deebi'ee as deebi'ee dubbachaa alaa jiru mootii goota ashittiinis. Ani of ilaale bari joo amma lasiin Abdusee achi siqeettu eessan jira joo mana Oromoo koodhuma. Firaansiidha. No, no, ani immoo beektanii wal galaafataattan hin se'an immoo gaafa isin kaameraa fuutee fuutee lafa keessa. Anillee shakka gisee isheen lafa gacceetu qunxanuu qunxaa qaba minaamin jetti beektu. Wallahi ani erga torbii tokko seedhan TikTok seena kunoo gastiirra erga na dhukkube TikTok mana jibbisiise jira. Takka seena hin beeku. Guyyaa 7 mana Fatiyaan seene kunoo har'a. Habiibi galbi fayyitee an si ufeen si gaafadha jennaan maal naan jette? Gaafas ijoollee wayitu baay'atanii na gaafachuu dhufanii Garuu beekta kanaaf. maaliif mana kee maal mana kee maali qoy maaliif nu dhoysita mana kee fokkotaadha moo jaartii wayii manaa qabda moo maaliif nu dhoysita an saahiba kee mana kee hin beeku maal rakkoon jirtu Mana eenyu? Namoota baay'ee. Mana Abdusee hin beeku wallahi. Abduseen rakkoo isaa lafatti haasofnaa dhiisi. Mana kan koo nama beeku. Maatii maatii abooda icciitii waliin ati dhugaatti. Shorban qabbanaa. Waan inni wallaahi waan Abduseen dhoksus ni beekaa garuu ni waan sitti himu wallaahi. Amma sa'a tana beektaa namni tokko tokko shorbaa godhee nama yaama. Shorbaa Nama shorbaa du'e. jedhaa. Yaa dhugaa lafa. Nama du'e manaa qaba. Ahitti. Wayne ahitti. Moonet Maal jettu moonet Fatiyaa? galchi moonet galchi. Fatiyaa moonet galchi. Hundi keessanuu warreen na jala No, jirtan. no, qoyyaame sagalee ashitti dhaggeeffanna. Ashitti miti kun. Galatoomaa warri warri na gaafatan hundi keessanuu xiqqoo wayyaa hin jira. Ulfaadha. Warri miiseen jiraan naa barreessitanii isinii deebisuu dadhabellee. Wallahi dhugaa. Nama baay'eetu Namni baay'ee si gaafata. Ijoolleen ijoolleedha. Ana faa miiseejjiiti yakamee lama bulchite garuu mana hin galle. Maaliif akkas? Wallahi erga na dhukkube bilbila kana harkumaan waan akka miiseejii takkaa seenee hin beeku. Inuma bilbila lafa godheetu mana achitti Facebook Asii waan beekee tamaan dhiise bakka rabbi haa fayyisu jee. Wallaa Abdusee hadhaa intinii si fidushi wallaahi shorbaa nan galchiin ati waan ati sodaattuuf ni beekaan. Shorbaa sitti fidee si. Barri waliin galchi barri nasi haa fiddu. Warabbi warabbiin hin beekaan si taradda Abdusee warabbal kaaba kanaafu alatti si fidee shorbaa hojjedhee wallaahi qubna garlisraallee. Shorbaa ammoo taalloo. Dhagee. በር ላይ ትመለሻለሽ። Yaa wallaahi na galcha እኔ ችግር የለብኝም እኔ መግባትም እችላለሁ። Siigalee nama biraa garuu hin fidiin akkasana yoo ta'e hin fidiin dubbiin. Akkasana waa hedduu ta'e tallaqaa jechuudha wallahi itti qabda. Aniif inni walitti himneerra waan nama biraa mana isaa hin finneefi anis amma hin fidu nan Hamzaa mana kiyya beektaa? Wallahi hin beeku. Ati hoo Abdussee ni beektaa? Hin beeku ani wallahi. Naanaa ni beektaa ati gaaf tokko gaaf tokko ni beektaa dhufteetta. Wallaahi ni beektaa dhufteetta. No, namaa wajjin dhufe gaay waa biraatti hin fassarina. Wallaahi namaa wajjin dhufe. Ani hin beeku wallahi mana dhufee hin beeku. Innaa Kinje Abdusseedhaa yoo amma du'aa inni yoo inni si dide yoo amma inni si dide gaafa ashittiin ashittiin torbeen dhufti gaafa ashittiin dhuftu dhuftee buna nu Hamzaa torbee torbee osoo jettu amma torbee waggaa torban geenne hin amanin hin amanin habiibti isin hawwisiisin. Abjuu waggaa Waay torban waay waay Hamza ani sarraatanya keetiif ashittiidha kan hin dhufee dhufee torban torban Nakka kanatti seete moo? Lakkee kaawwan boreetiidha saana wajjin ni jiraame. Galgala gizeenii fi sa'aan hirribaa ga'e ni deemtaa ganama ni dhuftaa baratara gootee qadaa. Sarraatanya dhagaa kun sarraatanyaan jettuudha. Sarra mannaan tabannaatu wallaahi ana biraa kottu hojjedhu siif hin gabbalaa. No, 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 part time dha Fatii. Part time dha. Aruusa wal teessuu waan jedhan. እኔ ለአሽቲ እነጠፍላታለሁ እነጠፍላታለሁ። እኔ እላል ካይሮ ጉቱ keessa naanneessaan ካይሮ ጉቱ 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 isaa keessa. Miti gaa Ashitti qofaa fi miti laa Abdusee ደግሞ መለጠፍ አለብሽ. Maaliif waa Abdusee waggaa meeqa dabarsitani? Lakkoofsa yaa Oromoo mana